Keeysi kee guddatuun, ati iimaanni kee wanni guddatuun jaalala Rabbii suni. Khayrii irratti waa ajajuun, hamtu irraa wal dhoorkuun yoo Rabbiif jecha ta'e. Yoo ilmi namaa kun dalagaa isaa jiruu isaa hunda keessatti Rabbiif jecha ka godhu taate, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dalagaa isaa ta gubbaatillee jijjiira. Kanaaf takkaffaa qalbii keenya tana tolchuu irratti wanni nu gargaaru al-luju'u ila Allaahi azza wa jal, husnul iltijaa'i ila Allaahi azza wa jal. Ilmi namaa gara Rabbii deebi'uu kana akkaan tolfachuu. Wa aniibuu ilaa Rabbikum wa aslimuu lahu jedha. Gara Rabbii deebi'aa, qaalii isaa godhaa, jala butamaa. Rabbitti achi deebitee dhuguma saniin kara Rabbii yoo achi ka garagaltu taate, Rabbiin qalbii tee siif qulqulleessa. Maaliif? Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa gabricha isaa qalbii isaa laala. Dhugumaan namni kun Rabbii isaa barbaade ta'uu waan Rabbiin arkuuf, Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa gubbaa isaatii fi dalagaa isaa ni jijjiira jechuudha. Inni keessa isaatiin gara Rabbii achi deebinaan. Lammaffaan wanni qalbii keenya jijjiiruun, wanni of jijjiirruun kitaabullaahi azza wa jalla, Quraana Rabbiiti. Takkaffaan maaliin jedhe? Husnul iltijaa'i ila Allaahi azza wa jalla. Gara Rabbii deebi'uu tolfachuu. Akkamiin tolfatta? Keessa keetiin dhugumaan laafina kee ofitti himtee, guddina Rabbii beektee, sodaa Rabbii qabaattee, waan Rabbi irraa dhoorge irraa of dhoorgitee, fedhii lubbuu teetii obsitee kara Rabbii achi deebite. Yoo ati sun qabaatte, Rabbiin waan takkalleehuu tan sirraa achi kaaye hin qabu, si tolcha jechuudha. Lammaffaan kitaaba Rabbii dubbisuu. Kitaaba Rabbii dubbisuu. Qur'aana kana qara'u, wal amalu bihi, itti dalagu. Wanni si jijjiiru. Yeroo hunda yoo yaadni si dhufe, yoo wanni takka si dhibde, yoo haajaan takka si jiraatte, kara Qur'aanaa. Yoo rakkoon takka si mudatte, yoo si dhukkube, kara Qur'aanaa. Qur'aana kana qara'i. Faayidaa guddaa keessa gala. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Qur'aana kana qara'uu keessatti.